Ruutaan dastaadhanii akkamittiin Abrish abbaa daa'ima kootii akkasiin kassassuudha. Akkasumas immoo ati akka reebsisuudhaaf haasa'aa jirtu dhageetiin jira. Kanaafuu anaa fi ati asirratti walii geenyeerra ana borna miidhuun kee maaliin beekamaa eengadda wal barree har'a kana hunda kan yaadde ana naaf fayyaddu kanaafuu bayiinarraa deemi jettee barrii jalaa bantee gaggeessite. Abbaa daa'ima kootii gaaris badaas yeroo waliin dabarsineedha. Akkamittiin abbaa daa'ima kootii kun tuffiidha malee akkamittiin kan hunda taasisuudha. Kasi dabaddabsiise immoo isa jettee fudhachuu hin qabdu maaliif jennaanii isaa miti. Abbaa si dabaddabe osoo jiru akkamittiin Abrishii jettee Abrishiif fudhatta. Karragaan hundi jiru kasi warroota si dabaddabaniidha isaan maan kassasne. Akkamittiin zim jettee Abrish lafaa kaatee kassasuu dandeessa jettee ruutti shaambalaa itti buuste jechuudha. Waa dhugaa rabbii tana jechuu dubartiin tana kinu kan yeroo wal lolanillee gaarummaa namaan irraanfanne jechuudha. Abrish illee akkasuma gaarummaa isheen tuqu gaarummaa akka oolteef dubbata malee badooma isheen dubbatu. Inna walitti deebitu abdii qabna sin jedha. Anna nagaaf jaalalli waaqayyoo siniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu sin bira isaa jiraatu like subscribe share gochuu hin irraanfatinaa sinin jedha. Anna har'a barfadheen dhufe dhiifama. Akkuma argitanii ruutti shaanii har'a dabbaramteeti kan isheen dhufte har'a dastaa yaameen jira wanti isa yaameefillee wantoota tokko kan arguu fi kan dhaga'u baay'eetu jira. Kanaafuu isa san immoo haala nagaatiin gaafachuun barbaada. Wanti kun akka dhiisuu fi akka tasumaa hin yaaddamne akka ta'u beeksisuu fi maaliif jennaani Abrish irratti akkana yaaduun qabu. Abrish nama yeroo jaalalaati fi yeroo gammachuu yeroo gaddaa waan baay'ee waliin dabarsineedha. Har'a garuu immoo isaa wal lole jedhee isa miidhuu yookaan immoo inni akka waan tokko ta'u hin barbaadu. Maaliif jennaani nama yeroo baay'ee waan gaarii badaas abbaa daa'ima kooti waan badaadhaan isa nawwu waan gammachuu waan firii qabu waan bareedaadhaan isa hawwa malee yoomiyyuu taananii abbaa manaa koo sababa kootis sanuu akka waan tokko ta'u hin fedhu. Ani immoo Abrishiin hidhamee ani yoo gammadduudha. Abbaan daa'ima kootii hidhamee ani yoo gammadduudha. Akkamitti akka yaadee kana taasise naaf hin galle hidhaa qofallee osoo hin taane dabaddabsiisuudhaaf akka haasa'u dhageen jira. Kun immoo ta'uu osoo hin ta'in duratti ani wanta hundaa dastaa gaafachuun qaba. Gocha isaa gochuufillee deemu ta'ee dhaabsisuun qaba. Gaafachuu qofa osoo hin taane kan waraqaa mana seeraa itti fidetanillee maaliif akka itti fide isa ta'uu fi isa ta'uu dhabuusaa osoo hin beekin maaliif akka itti fide isallee nan gaafadha jettee waan fe'ellee ta'uu akkuma dura siniin jedhe abbaa daa'ima kootiiti. Nama gaarii fi badaa yeroo badaatii fi yeroo gaarii waliin dabarseedha. Hammeenya isaa hin fedhu. In Abrishiin hidhamee ani gammadduudha jette. Waa beektuu dubartii jechuun tana dhugaa rabbii garaa keessa na dubbattee bashaashadha. Anna dhugaa rabbii akkas jettee anna waan baay'ee keessa godhe jechoota kana keessai hundumaafuyyuu anna akkasuma dastaan kee ni dhufe akkamii ruuttaayee nagaa jedheeni ruuttaan bash goote harkallee fuune cummaan nagaa nan gaafatu maal taate jedheeni ufumaan nagaa gaafate anna lakki naguma maalan teemaa fuula keetirraa beessa lakki waan taane nagaa kooti galata waaqayyoo jetteeni anna nagaa akka taate fakkaattu nagaa fakkaattu jedheeni lakki inni maa sirriidha wantoota tokko wantan argaa jiruu fi wantan dhagaa yeroo baay'eetu jira. Wantoonni akkasiis waan arabbashee fi sanii fi kana siyaamiif illee wantoonni godhaa jirtu dastaa sirriidha jette. Dastaayyee nafee dastaa sirriidha jette. Maaliin godhee jedhe. Innaa wanni godhaa jirtu akkamittiin Abrishitti waraqaa mana murtii fidda. Maal balleessetii kanati isatti fiddu. Inna waan godhan argine akka na dabaddabsiise. Isaa fi isa ta'uu isaa maaliin beekta? Isa ta'uu dhabuu fi isa ta'uu maaliin beekta? Akkamittiin ragaa qabatamaa tokko osoo hin qabaanne Abrishitti waraqaa mana seeraa fidda. Waaf illee yoo ta'e dhugaa ositti mutaate abbaa daa'ima kootiiti. Badaasaaf fedhu. Yoomiyyuu taanaan badaasaaf fedhu.
sanirraanu kanaaf nama yeroo gammachiituuf gaddaa waliin dabarseedha akkamittiin abrashitti waraqaa mana seeraa fidda sanummoo gartokkee kootini jechuun ani si wajjin jiraadhee akkamittiin wanta gootummoo natti himni osoo natti himni wanta kana godhuun maaliif barbaachise akkamittiin abrashirratti kana godhuu barbaadde abbaa daa'ima kootirratti ani immoo itu sanummoo itu kan gara kootiin abrashin akka miidhan hin barbaadu sababa kooti sababni ana ta'ee akka abrashin miidhan hin barbaadu maaliif jennaan abbaa daa'ima kootiti nama gaariif badaallee waliin dabarseedha kanaafummoo likkidhettee yaaddatte ruttaani siif jedhee waan meeqa dabarsee siif jedhee waan meeqa ta'ee mu'e waan meeqa nan beeka hundumaayyuu inde akkamittiin kaleessa dhuftee nama yeroo dheeraa akkasiin wantoota meeqa wajjin dabarsine waraqaa mana seeraatti fidda anna akkamitti ruttaa rakkii ani nama kabajamaa fi nama maatii koo biratti nama kabajaa qabuudha akkasiin jedhini sababa nama hoota kan hundaanuu kan walloole sababa keetini anna moo ammallee abrashin hin jaalatte fayyaa qabdaatte akkamitti naasofta an jaaladha jechuudha baram yaa rabbii gidoo kasta'e natti tola dhugaa rabbii osoo araaramanii anna adoo kasta'e natti tola anna dastaan kee baay'ee gaddee akkamittiin akkana jetta basma anatu dura hayyuu bakka hin taane dhaabbatee gara macarrashaatti anna rotti shaanii bakka jette warraa gaafachuu bi'amteeyyuu miira keessa galteeti natti fakkaata inuuyyuu kanaan booda wantoota anaaf ati qabnu asirratti dhaabachuu qaba kanarra taasistee guyyoota muraasa keessatti booddee immoo ana waan maaltu akka narragu maalittan beeka ana waan gochuu nama dubbatti deebi'uu miti nama har'a waraqaa mana seeraa itti fidee boruu dabaddabsiisu maaliin amana maalin amassista bes amruuti shanati tolte dhugaa rabbiin natti tolte baasii jireenya keessaa isallee baasii abrashin immoo itu waan hin taane hojjete waan ta'eef inni isaanillee ruuti shaan odoo ammallee abrashin kottu jettee akka duraatitti dhugaa rabbiin deebi'a jedhee yaadaan deebi'a inna abrashin ruutti abra jaalala fixanii dhugaa waaqayyoo jedhee yaada garuu kakachuun duratti jechuudha inna ruuti shaanii akkamittiin akkas gooteettee balaa itti buuste jechuudha balaa itti buuste dhugaa rabbiiti beektuudha bara beektu ennaan beektu likkii goote annaa dastaan kee gaddee bahee deemee jechuudha bahee deetuma deeme waan takkallee sun dubbatiin baheetuma deemee warqii hin gaddaa sanirraa fudhama boruu deebiti warqii hin gaddaa sanirraa fudhachuu qaba deebi'eetu immoo warqichuu soba dubbichuu diraamadha dhugaa miti amma sababa kanaan akka waan sababa abrashiitiin adda ba'anii duraayyuu soba fidanii muudillee faxxaruu danda'an hin beekamu garuu anna akkas fakkaata maraafu baay like subscribe gochuun irraa fatira baay